Beku suamade, dandi kodura sebubade, abjon kodubro dugobe. Ashamar kafuni kabajam tota jaratam tota mati sena wili kan tata hondum tiga sana kamjurtu faya kisani aina ga kuda sena ma badde warina anjettani ani biya gale kuno horsisa lukku ranjran sinin jira lukku bayi horsisa injira lukku qofalle miti warreen biro gana sina agarsiisa lukkun kun xiqqoo fakkaatti garuu keessa baay'eedha qoasamu naannisin sina agarsiisa wayo na wajjin fiigu nyaata dhasiyani Allah taragagga yetragagga manfasii danda'an ko elaasis jirti hasi dhaltuu ishee walitti qabamee jira ishee ganaa guddattu dhawan ishee buuphaa buustu jechuudha isin gareera xuruutti as akkasidha asis jiru kunoo asitti immoo dhiiraaf durbi wal keessa makanamanii jiru akka wal hormaataaf ta'anitti jechuudha moo durbi duwwaadha ishee hin beeku heddee kan naqeemu waan biras ni tagarsiisa asitti immoo argaartu bullaalla bullaalla taragaggaani waayyoon finne agartanii bullaalla sorsiisaa irraa yookaan gugee yookaan makoodii gaafan jedhu makoodiitu bituun ta'eeni afaan oromoodha maqaa makoodii baafateen itu akka makoodii kana garraamee ta'e maasilaati addunyaan kun sooromteen jedhaniire kanaafiyyuu makoodii laa fakkaattonni keessa jechuudha gugee koo garraamii koo agartanii bullaallan asidha itti aansuudhaan wanti gurguddaa tokko seetti agarsiisa qo'a sololiyaadha moo maal biyya keenyatti ilaanni gurguddaan suni sadattu sini ilaala waan san fakkaatan balbala isaa banuuf immoo nan sodaadhaan kanaaf fedhan dhiisee amma isaatti gaggaan ilaalaa dhugaa rabbi argaartu sololiyaa ini kan soliyaa inni morma dhedheeraa kun immoo maal akkana ta'e hin beeku daanqoo miti garuu maal inni garuu ishee burree akka carqii bareeddu suni akka isheen soliyaa taate nan beeka suuraa irratti malee argeen beeku biyyatti garuu isa gurguddaa mataa dhedheeraa kana moolii isaa wallaalan wayyo seenaan nyaata naaf fiddi jedhanii ta'e intina dhiyeeta rabbashee katamaa ta'anii waan hin fidee boonqa agartanii kanaaf hin bade horsiisa warra kanaaf nan sobe dhugamaa hin horsiisa bane laaluu nan sodaadha amma akkoo ijaa cufamee jiruudha malee wanticha keessatti horsiisuu kanan sinin jedha daawwadhaa sololiyaa fawrii yaaddan ilaasitti ilaalaan sinin jedha argaarti sinitti tayaa hi sololiyaa hi you fine akka kanaadha jechuudha koppiin keenya maaf walitti qabamanii kaasuun barbaada isaan moo irraa fagaatu Beku suamade, dandi kodura sebubade, abjon kodubro dugobe.